Rizqii harkaa dhabuu. Waa sadeen kun namni addunyaarra mokkorameen azaabaa jaan. Sadeen kanarra ka akkaan azaabaa ilmaan nama jallatuudha jaan. Ilmaan kun kafana huccuu nurra jirtu kana. Yoo hanna bees, yoo dina bees, yoo shiftaa ta'es, ilma ibaluu jaaniituma Muhammad Ahmad jaaniituma siin yaaman. Ahmadiin kun ni hafa. Kanaaf jaartii yoo isiin si jallatte ofirraa jijjiirtee ta biroo gartee jijjiirratta. Nama tokkootu jaartiin ta musiibaa qaba. Ficaa isaa daakuu magaalaa dhaqee gartee daa. Raadda jala isaa dhaq. Faltii isaatiitu irraa hara. Tumaa yogguunii fi mooyyee tuman isaa godha. Ayya shee'in wahuma mana keessaa biddeena isaatti buusa. Aannan isaa irraas. Isiin tun eega akkana diriirfatte dhiqatteetuma gaggeessuu qofa isiin. Dhalaan akkanaa ni jirti. Amma tan akkanaatiin ati jaartii jetta. Tasuma jala harka qabattu qofa laa. Achii boo mana keessa Aashaa guyyaa tokko isii kibaabaa jala jirtu. Masaanuun sii nyaatee erginaan akkam goote Aashaan? Akkamin na dura fiddii jette. Gaafa kaanis ka gartee Aashaan kibaabaa jala teessu. Deera nabii rabbii irraa takka deemaa dhuftee Aashaa tuttuqnaan nabiin Aashaa akkana qibaabaa jala gadi laal san dubbattu jennaan ergaan rabbii na laaluun kun sirraa haa dubbattu jechuudha nyaararraa walirraa beekanii badhaboo jaartii kanaa rabbi isin haa kana. Yogguu nabiin Aashaa akkana gadi laale na gallaaluun isaa kun ofirraa dubbadhuu mana keetti dhuftee seerramsu jirti ofitti hin callisinii jechuudha agarsiiftii jetteeti arrabaan cal goote duwwa jaartii isaan ta nabii ta mana kaanii dhufte. Nabiin maal jee? Isiin intal ilmaa bii quwaafaatii barii jee. Tafee maal seetanii jee Aishaaf. Yogguunii fi arrabaan mana kiyya na dhuftee mu an takkanaa an takkanaa ati takkanaa jettee cal isiin goone. An mana keessa wayiin isin dhufee maal maal seetan jeen isiin Aishaadhaa bari jeen nabiin. Maal jechuudha gartee kun nyaararraa gartee walirraa gartee beekan. Kanaaf jaartii harka nama jala qabattu kana duwwa gaaf tokko jaartiin isaa gaa kaatee irraa duute. Aboo jaartii tiyya tan hedduudhaan jaaladha. Abaaduman naa owwaalaa jee laalu oluma tiyya tana dura bakkaan galgalaa ganamaadha. Haa ijaanii owwaalanii fi ta biroo fuusisanii. Arra gartee tana fuusifnaan tun yogguu inni ka mee qooshaan itti dhuubbadha halkan waan laaqanaa jee ka aboo maal qooshaan itti dhuubba lakkii tana anaa godhaa dhiisi jettee. Ka'eeti raadda jala fi lakkii tana anaa godhaa dhiisi. Ka'eeti midhaaniin tumaadhii mooyyeen tuma jee lakkii tanaa tanaa godhaa dhiisi. Daakuudhattiin lakkii tana waan dhalaan silaa gootu mara ni jee. Tanaa tanaa godhaa dhiisi ati mee deema oyiruu nuu dhaqi. Duraan ka oyiruu dalaguus isa ka dhibaabaa itti buusu jiruus isuma duraan. Ammoo waa hunda walin ni laale way ani haa badu yogguu jee afaan qabrii isii bira gabbeeti afaan kaayyachuu seene. Aboo warra qabrii bira gabbaatee maa afaan kaayatte jennaan jaartii tanaan baasee lafee isii ibiddarra gubaa jee. Akka isiin addunyaa irratti na gubde gubu malee garteen fayyuu jee. Akkasi firraa gurbaan kun hin dhiisu jedhanii jaartii san duraa baasanii bakka sani qabrii osoo inni gartee hin arkin dhooysaadhatti qabroota geessanii jalaa owwaalan. Jaartii akka jaartii duraa san rabbi isinirraa haa qabu. Jaartii akkasii san rabbi isinirraa haa qabu. Ilmaan keessan ilmaan diin rabbi isin haa godhu. Ilmaan diin rabbi isin haa godhu. Diinii fi dinaa walii rabbi isin haa kennu. Diinii fi dinaa walii rabbi isin haa kennu. Ilmi amalaa rabbi isin haa kennu. Obboleeyyan keenya gaa bar wanni gartee akkana jennu shariifaa jedhanii ummanni tokko jira. Ka biyya tana keessa zakkaan nyaannu jedhan. Biyyuma Arabaa ta'in ummanni waa itti barbaadu san keessaa gaxaantummaa yogguu rabbi namaan fedhe achii nama ari'ee arma keessa warra shanyiin Hasan Hussein jedhan takka arma hin jirtu. Ta'asuma keessa nu wajjin dukkaa'u jirtu takka. Laata makkaa sanirraa maalumaa isii fidee arma dhukkeessu jira. Isinii takka san rabbi isinirraa haa qabu. Kaan armaa fuudheeti jimma yogguunii fi makka yogguu dhaqan fooqii gartee jimma abbaa jifaar jaanii ka kireeffatanii jiru. Yogguu fedhe keenya armaa fuudheeti achi geessee kunoo achitti oloo namaa gartee isa godha. Laalimee dubbii rabbii waan fakkaata. Keenya ka asii ka habashaa fuudheeti achi duree namaa godha. Achii fuudhee arma fidee asin nu wajjin dhukkaa'u jedhe. Aboo, dhukkaa'u Rabbi isinirraa haa qabu. Dhukkaa'u Rabbi isinirraa haa qabu. Maqaa keessan maqaa oloo Rabbi isin haa godhu. Maqaa oloo Rabbi isin haa godhu. Maqaa oloo Rabbi isin haa godhu. Dalagaa teeysan jalqabumaan Rabbi irra isin haa kaa'u. Nama garii jira ha magaala fiigu, magaalattiin gala jee, wayin gurgura jee, wayin gurgura jeeti, qarshii 1000 waan takka bitee qarshii 200 gurgura. Qarshii 200 biteeti qarshii 5 gurgura. Maal jettaan naggada akkanaa kana? Eh? Fiigeeti ganda galee haqaaffii isaa deebi'anii wayyaa oduuwaa amma. Dalagaa teessan waan isinirraa malu, yoo tumtuu taateessa, yoo ni fidachii taatees, olaantummaa guutuu Rabbi irraa isin haa maratu. Dalagaa olaantummaa Rabbi isin haa kennu. Olaantummaan ammaas haalammarra jirru kan ilmii baratanii ilmii barsiisu. Wanni kanaa olii darajaa irraa laatuu jedhu addunyaa tanarratti hin argamu. Aboo, olaantummaa tana Rabbi isin haa kennu. Olaantummaa Rabbi isin haa kennu. Olaantummaa Rabbi isin haa kennu. Kitaaba Fatul Abashaa jaan keessa waan takkaan arge, wanni sii galuu qabu. Re'een tun maalirra muka miila lamaan muka qorti makluuqa keessaa jennaan, gaafa isii lafa dhaabbattee akkana afaan bombattu Rabbiin harkeeti.